بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نفتي من يا رمضان أنا نفو بك نفتي يا قرانا ويوني كان كيسو منا هل كان كدابة قرانا نمازي كيسن الكارو نهاقلو ربي نولانا أنا نفو بك نفتي من يا رمضان أنا نفو بك نفتي يا قفرانا أمرتو أكا دلقا إساتين قبتا دركات جدني kagaditti irra gaditti gadi gubatu munaafiqa eegana cufaa kana maaliin cufan jennaan akka kino barrii kana maaliin cufan jennaan akka utubaa kanaan cufan jennan akka utubaa qaraqaraa isin jettan barrii qaraqaraa jettan kan argitanii akkasitti qaraqaraman jedhan hafuura baafatuun hin jiru jedhan hafuurri takkitti garri takka hafuuri baafamuun hin jiru jedhan kanaaf rabbi nama haa baasu jedha rabbi nu maraa haa baasu akkasi namni gaafii qabu hoo jiraate. ما شاء الله يا شيخ كينيا غافي ديبي جايبت ديبستا والله فذكرين جرانسون يسيتا نقولولا ولا يادا تشيسوس السلام عليكم حاجة دي وانتو أذيو بوليس كينك أكرام دلي أكا دلي وفي راكو بطاري دلي وعليكم السلام في تتاني بورو انجرو جرا جرا نوانا برا جو كيسن تاكي فتا جرو جرا نوما جرا إسلامة إفلي يو بدي إساتين كقوبا منجرا قويا كياما حتى كقبري كيسا قوبا مي قبري كيسا تيراجي تجر هنگا ماسيا نسا قبري كيسا تيراجي تجر قبري ما كيسا تو قوبته هنگا ماسيا إسا ماسيا نسا أجي تيراجي تجر achumattuu irraa cituu diddee garii qabri makeessattuu irraa cituu diddee badiin isaa baay'attee guyyaa qiyaamaatti isa dabarsitee guyyaa qiyaamaa irraallee jahannam irraallee dhandhamu jiru hanga badii isaa gubatee nama ba'u jira sanirras ammoo badii waliinillee kaduu taate yoo osoo hin toobatiin irraa kaduu taate namni muslimaa tokko mu'minaa yoo badii osoo hin toobatiin irraa kaduu taate tahta mashi'atillaahi mashi'a rabbii jala oola inshaa azaba yoo fedhe rabbiin hin qixaata badii isaa sani inshaa yoo fedhe ammootiniin afaa anhu irra taraaf akkuma badii sanii irra taraafi mashi'a rabbii jala oolti fedha rabbii jala oolti jechuudha namtichi tokko maasiyaa tokkorraa osoo hin toobatiin maasiyaa gurguddaa jechuudha xixiqqaa miti gurguddarraa osoo hin toobatiin yoo kaduu taate إن شاء فأنه يو في ربي نير دبرات وإن شاء عذبه يو في ليس عذب إذا عذبوا نمو حسب ما قدري ما سياساتي إذا عذب نمني حسب ما سياساتي قبته غري كقبرتي قبته قبرتي راجي تجر كإرا أصون تين آخرت اللي دبري آخرا سنير اللي جهنم إرا وقبته جنة تتشبه هجرا كنا در كنا جهنم ربي نونجسين جتون برباچي سادا أچما ربي نوتيدين جتون برباچي سادا dubbiin dubbii tabaati miti ibidda jechuun tanaa miti obbolowwan kiyya qaanqeenuu rabbi qaanqeen ibidda jahannama gam jennaan ka'annahaa maal jedhe quraana keessatti qaanqeen bisharariin kalqas akka fooqii gegeetti jaan akka fooqii ijaare walirraan jettan qaanqeen hagay geetti jaan ibidda dhiisaa qaanqeenuu hagay geetti jaan jiruu duniyaa tana keessatti qaanqee yoo namarra buutu hagam nama gubdimee ilaala jiruma duniyaa tanarratti qaanqeen yoo sibirra buutu yoo ati qorsoo akaayaa jiraate qorsoma akaayaa yoo jiraate boqqolloo achirraa utaalee yoo sirra bu'e hagam si gub utaaltee garay buuta laakiin ammootiin nabi alayhi salaatu wassalaam ibiddi jahannam humna 70 qabdii jaan humni 69 ganda akiraa jira takka ta isin bobeeffattan tana jaan takka ta amma nu bobeeffannu tana jiruu duniyaa dasbaat tanallee guyyaa qiyaamaa rabbitti dabala humna 70 qabdii jaan humna akkana humna takka akkas dhageettanii. Okay, sheeka keenya waa tokko itti gaafadha amma kun qoosaa miti waa jireenyaatti seenne jirra kun waan dhugaa nu barsiisaa jirtu. Wanti an gaafii natti ta'u yeroo baay'ee sammuu kiyyatti akka kiyyatti. Ilaal ilmi namaa gaafa gara haadha isaa keessatti wanti inni ta'u hundi galmaa'ee fi dhalataa. Akka inni sooressa ta'u akka inni itti jiraatu gaafa dollee kan jannataa mukan azaabaa ta'ee galmeensaa hundi galmaa'ee dhalataa jedhama. Amma namni galmeensaa sun akkasitti galmaa'ee dhalate kun gaafa garaa keessa jiru wanta hin galmaa'e
akkamitti wanta kana fudhachuu dandeenya. Amma fakkeenyaaf Abdusee yookiin kan jahannamaati yookiin akkana hin rakkata waggaan manatti du'e dheena galmaa'in dhagadhe waan ta'eef. Naagalee jagas. Jabariyyaa jedhanii firqaa jabariyyaa jedhan takka jira. Jabariyyaa jechuun al-abdu majbuurun alaa fi'ilihii jedhan. Gabrichi dalagaa isaa irratti dirqamamee waan rabbiin duraan dabarse har'aan tana kinoo irratti dirqamamee kana dalagi rabbiin jedhaanii hin dirqe rabbitu dirqee jetti jarri. Rabbitu dirqee jetti. Nuti ammoo akkas hin jennu ahlus sunnaa wal jamaa'aan. Rabbiin ammoo tiniin warra qadariyyaa nufaata qadariyyaa jedhan. Nufaata qadariyyaan warra jedhantu jira. Nu ahlus sunnaa wal jamaa'aa wanni nuti jennu Rabbiin ammoo tiniin qadaratti waa dabarsee jira awwalatti. Qadarri kun ni qoodama. Maraatibni qadaraa ni qoodama. Qadaratti Rabbiin ammoo tiniin ilmi isaatitti ebalu jannata ebalu azaaba jechuu dabarsee jira. Eegana loohal mahfuuzitti illee waan beeke san katabeedha jira. Eegana ijaada jedhama. Eegana ammoo tiniin Rabbiin ammoo si argamsiisee eega ammoo tiniin katabe si argamsiisee jira. Maraatiba qadaraa kana beekuun barbaachisa. Maraatibni qadaraa afran kana beekuun barbaachisaadha. Kanaaf ammoo tiniin gaaf tokko sahaabaan rasuula rabbii gaafatanii qabrii wayii irratti namni martuu kinnoo qadaratti isaa dabree jira. Ebalu ka jannataati ebalu ka azaabaati jechuun isaa dabree jira. Maaliif waan nuu tare dalaynaree jedhanii gaafatan jennaan imalu kullu muyassaru lima khuliqa lahu ja'a rasuuli rabbii dalaga martuu wama isaa laafe dalagaa jedhanii ka jannataallee rabbiin karaa jannataa isaa laaffisa. Eega ka jannataati jechuun isaa dabre rabbiin karaa jannataa kana isaa laaffisa. Ka azaabaallee karama azaabaa isaa laaffisa jechuudha. Wanni martuu dabree jirti qadaratti dabree jirti ilmii rabbiitti dabree jira luhal mahfuuzitti illee dabree jira garuu fedha qabda mashiyaa qabda ati filannoodha qabda. Rabbiillee awwala eega dabarse ati filannoodha qabda. Filannoon kee garuu filannoo rabbii jala deema. Rabbi Quraana keessatti wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jedhe. Isin waan feetan nuun jedhe filannoo qabna laa. Illaa an yashaa Allahu yoo rabbi fedhe malee jechuun filannoo qabna. Filannoon keenya filannoo rabbii jala deema. Filannoodha qaba. Ati amma karaa tokko fakkeenyaaf hin deema yoo jette karaa badaa fi karaa xuruu beeka. Karaa kanaan yoo deeme karaa badaadha. Karaan kun karaa kanaan deemu jetta. Karaa xuruudha deema jetta. Saniif rabbi inna hadaynaahu najdayn ilma namaati karaa bayaansine tokko karaan haqaa kana tokko karaan badaan kana jenne bayaansine jedha. Filannoodha qabda. Kanaaf filannoon kee garuu filannoo rabbii jala deema. Akka warri jabariyyaa jenneen jiru. Warri jabariyyaa firqaa jabariyyaa al-abdu majbuurun alaa fi'ilihii jedhan. Gabrichi dirqama dalagaa isaa irratti rabbi dirqee dalagi jedheen jedhan. Nufaata qadaraan taanu ahlus sunnaa wal jamaa'aan wasaxatti jirti. Qadarallee na fayyaanu gabricharraa iktiyaarallee fuunee gabrichi filannoon qabnu hin jennu filannoodha qaba. Garuu filannoon teenna filannoo rabbii jala deemti. Waan rabbiin ammallee tiniin duraan dabarse warra jannataallee yoo ta'e karama jannataa rabbiin nu laaffisa. Warra azaabaallee ta'e karama azaabaataan rabbi laaffisaaf jechuudha. Hedduu namaan gartuu ati warra jannataa ta'uu maaliin beekta? Karama khayrii rabbi isaa laaffisa jiruu duniyaa tanarratti. Antum shuhadaa'ullaahi fil ardi jeena billee isin warra ragaa walii bahu ardii keessatti jedhe. Ebalu warra jannataati warra khayrii nama khayrii akkanaati yoo jettan warra jannata mataa jaa. Hedduu namaa gad argi ilaalati nama ragi yoo siin jedhanu nama lamaa kaayanii nama masgida deemuuf hin deemne ragaa bahuu fi dandeetta. Maaliif jennaan rabbitu dabarseef karaa khayriidhaa isaa laaffisa kaanillee khayrii dalaga. Kaanoo karaa badii isaa laaffisa. Nama meeqatu karaan badii isaa laafteetiin ima dalagaa jira. Akkana sii galee. Ammas gaafiin bareeda wallahi waan bareedu irraa uummanni jala jirullee barata. Akkuma isin amma jettanii kun akkuma isin duniyaa irratti argitan rabbiin kan jannata galu asuma irratti waan diinii isaa laaffisaa jedha. Namni tokko du'uudhaaf hanga waggaa 96 khayrii hojjetu du'uudhaaf gaafa guyyaan tokko yookiin dhudhumni tokko ziraa'uun jedhan dhudhumni tokko isa haftu guyyuma tokkotti sanatti waan gaarii hojjetee jannata gala waggaa 96 yookiin 100 otuu kan tokko khayriin hojjetin. Kaan immoo waggaa 96 otuu gaarii hojjetu du'uudhaaf taakkuun tokko gaafa isa haftu sharrii hojjetee jahannama galaa jedhan. Maaliif qadaran maatii wal qaban waan garaa keessatti galmaa'e. Waggaa 90 khayrii hojjettee dhudhuma tokko sharrii hojjettee yoo jannata galta ta'e yookiin azaaba galta ta'e waliin akkamitti wal ilaalama wanti kun. Hadiis akka jechuun sanbichaa gadi hin dhiisin hadiisni gara biraa jira. Hadiisni hadiisaan fassarama.
namni takka osoo isaafu dalagaa warra azaaba gaarii dalagee ibidda seene jechuun gaarii isaa san jalaa balleesse jechuu miti. Fiimaa yabduu linnaasiin fassarama waan ilma namaatii mul'atu keessatti jechuu hadiisa fassara. Awwalaa wanni inni kheyrii dalagaa dhufe suuratti kheyrii fakkaatti kheyrii miti jecha rabbi bira hin jirtu. Na argii namni na argii fi waan ilma namaatii mul'atutti kheyrii fakkaatti rabbi biratti kheyrii miti jecha ta'awwalaa sun. Akiratti yoo hin balleesse iyyuu taaftee jecha aga ziraa isaa haftu taaftee tana argii sanii fi tanallee ta'a akiraa hima balleessee warra jahannam ta'e jecha. Hadiisni kun namticha lola Uhudii keessatti bu'ee lola Uhudii lolaa dhaqee namtichi kun lolee namni akka namticha kanaa loleen jiru jedhan. Akira mootiniin uf ajjeese. Rasuulli Rabbi warri sahabotaa abboo namtichi jannata jedhanii odeessanii jennaan huwa finnaar ibidda keessatti jedhanii. Inni ibidda keessatti jedhanii. Namtichi tokko mee nu badha dalagaa isaa Rasuulli Rabbi akkanaan warra ibiddaatiin jenne jedhee sahabaa keessaa deemee dalagaa isaa hordofu. Hogguun hordofuu uf waraanee madaa dadhabee jennaan madaa jihaada keessatti madaa dadhabee jennaan uf waraanee uf ajjeese. Yaa Rasuulallah dubbiin sun dhugama namtichi ufii uf ajjeese jedheen sahabaan itti deebi'ee dalagaa isaa argee jira. Kanaaf namtichi tokko jaanachira Rasuulli Rabbi dalagaa warra jannataa dalagaa dhufee haala namaa mul'atutti jecha fi maa yabduu linnaas. Haala namaa mul'atutti dhufee warra jahannam dalagee ibidda seena jechuun awwalaa suuratti kheyrii namatti fakkeesse malee Rabbi biraa waan qabu jechuun argi keessa jira. Fi maa yabduu linnaas hin fassarta. Akkas obboleessa kiyya. Galatoomaa ulfaadha waanuma danuu irraa barata. Gaaffiin sheeka yeroo yoo qabaatan namoonni baay'een nu daananii xiqqoo haara nu babbaa gaaffii namni isin gaafatu. Assalaamu alaikum. Ilmi karaa warra ahlus sunnaa wal jamaa irratti deebisuun barbaachisa. Ilmi keessa qara'an malee gubbaan illee fayyadu. Keessa hadiisni kun amma hadiisni hadiisa fassara. Itlaaquma gadhiisanii hadiisa achi jiru osoo himin ta'uun hin qabu.